mee obboleeyyan keenya kan sababa dahiinsaatii fi sababa haydiitiin ramadaan isaanii duraa cabettiin as deebi'a. Bifa kamiin kafaluu dandeessan, bifa kamiin soomanni keessa yoo rakkoon sirra dhufe furuu dandeessan, hafurtan bifa kamiin kafaluu dandeessan waan joo bakka tana isin ibsuun fadha jechuudha. Hedduun obboleeyyan keenya qadaan akka irra jiru ni beekna. Qadaan baatii ramadaanaa jechuudha. Baatii ramadaanaa qadaa isin irra jiru kafaluutu isin irra jiraata. Mee akkaataatti furuun isin irra jiraatu kafaluu irraa xiqqoo obboleeyyan keenya kan dubartootaatiif ibsa haa godhu. Sunis maal yennaan obboleeyyan keenya baatii ramadaanaa kana keessa Rabbiin quraanaan dubbateeti dubartiin takka yoo ulfa taate ulfa san irratti yookaan hoosiftu yoo taate yeroo hoosiftu irratti yoo ilmoo irra sodaatte ilmoo hoosiftu san irra yoo sodaatte yookaan mataa isii irra sodaatte yookaan garaa qabdi ilmoo garaa jirtu irratti sodaatte lubbuu fi irratti yoo sodaattu taate furuu ni dandeessi jechuudha Rabbiin lafa nuu kaa'e. Hoggaa kana akkam gootii waan jedhu waa lamaa jira duba asirratti. Tokkoffaa haati ilmoo garaa qabdi yookaan hoosiftu tun yoggaan soomana furtu yoo nifi ilmoo sanii rakkinni irra gahaa sodaatte dhugaadhaan rakkinni ilmoo nagaraa jirtu irra gahaa yookaan taniin hoosisuru ilmoo nyaatan gahin amma fakkeenyaaf hoosifte haa jennu ilmoo hoosiftu san ta nyaatan gahin san harmi isiidhaan boof yoo nifi waa dhuge malee ilmoon tun yoo nifi isiin irra soomanaan oolte harmi nama garii yoo wooma nyaate malee yoo waa dhuge malee waa takkam ba'u yoo akkas taate ilmoon tun guyyaa guutuu aga boolti kam gooti. Yeroo kanarratti yoo ilmoo irra rakkina sodaatte ni furti. Yoo mataa ifiitiif rakkinaan irra gahaa sodaatte fakkeenyaaf namni gariin yeroo baatii ramadaanaa keessa yoo ilmoo loosisu ta'e akkuma dhaabbatuun kan lafa kufuu jira. Kadhiin isaanii hanqina qabuu jira. Warreen akkanaa hunda Rabbiin abbaa rahmataati furuu akka danda'an lafa kaayaf jechuudha. Kadachiin marteen dhaabbachuma hin dandeenye ilmoo loosisnaan dhaabbachuma hin dandeenye jira. Mataa isaatiifis ta'e yoo haa rakkoon ilmoo san irra geessi yoo sodaattu ta'e furuu ni dandeessi waan jiru. Ulamaa'in islaamaa baay'een irraa dubbatanii Rabbiin illee lafa nuu kaa'ee jira jechuudha. Sheekh Saalih Al-Fawzaan kitaaba isaanii Sheekh Saalih Al-Fawzaan kitaaba isaanii tanbiihaat alaa ahkaamin takhtassu bilmu'minaat kitaaba joo keessatti waan kana bal'inaan waa'ee ramadaanaa achi keessa seenaa dubbisa bal'inaan lafa kaa'anii jiran jechuudha. Dubartiin takka jaan yoo nifi ifiirraas yoo rakkoon irra dhufaa sodaattees yoo haa ilmoo nagaraa jirtu san irra rakkoon dhufaa sodaattees akka lachuutti furuu ni dandeessi jaan soomana san cabsuu ni dandeessi garuu وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين آية جوجر ورا دندين يوغا دنديستي سعاسلا خفلو دنديستي نخ أصو دندوخا خفوري مسكينة نياتشيسا سومنا سنسك أدابا ساجا قرآن أماس ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى جامع آية خنا جلسين دبرتوني كنا خنجوجو نمني ركون سموداتي سبب ركون سنتيف جتة غفور قويا برا أكا كدابا سوجا ولا ما جر فديا دافي كدابا سوجا جو كدابا سون إنيو رجرتي دبرتوتا خنارا فديا راس وجه خفلون إنيو رجرتي وانجون أدسني باسك قبتين تون قبتي دبرتوتا رتحالان جم توراتي كأجل تدبا فتشون سيرجرو نهار دفان سنينجا دبرتين تك إفيسيتيف كامنسيتيس فيا خيوني في هوسفتيس واتا كنتانه غرو هرمسيدا يوني في نما همبانته هرمسيدا ilmoosaniif numaa humbaane yoo ta'e yoo nyaatte yoo dhugde malee sababa ilmoon sanii rakkatti yookaan ilmoon sanii miidhamaa sodaatiif ni luusifti garuu ifii fayya qabdi yeroo kanarratti gaafa ilmoon san nyaata dandeessee sa'aan silaa qadaan kafaltu geesse qadaa sin kafalti waan ifii fayyaa qabdu dandeettis qabduuf jecha kaffaartaa ruuza yookaan nyaata tokko kiiloo takkaaf cinaa soomana tokkotti soomana furte sanirraa soomanas soomante wala malal soomanas ni kafalti qada kaffartaas kafalti maalif mataa ifiitti irratti sodaattee kafurte osoon ta'in ilmoo san irratti sodaattee waan furteef jecha yoo nifi mataa isii irratti sodaatte yoo mataa isii irratti sodaattu ta'e yookaan gaggabuu waan adda addaa dhaabbachuu dadhabuu rakkoon adda addaa isii irra dhufuudhaan matuma isii irrattu isaa baala beeltiin isitti dhagamu fi gaggabuu fi rakkoo adda addaatiif namni dhiiga qabaachuu dhabuu fi rakkoolee fayyaa kabiraa qabaachuudha wajjin wal qabate dubartiin takka mataa ifii irra sodaatte ilmoodhaa miti gaggabuu rakkoo adda addaatii irra dhufa yoo nifi
luusisaati soomanaan itti fufaqeetu taate mataa isii irratti yeroo sodaatte kana hoosisuudha wajjin kan dandeenye ta'uu yoo ifa garte ni furti yeroo furte irratti garuu maal gooti waan jedhu ilaalla jechuudha yeroo kana qadaa qofa kafalti soomanuma qofa irra deebitee kafalti gaafa fayyitetti gaafa tana keessa achi baatetti soomanuma qofa qadaa kafalte jechuudha kaffaartaan isii irra hin jiru maaliif jennaan sababa fayya dhabaatiin sababa takkaa rakkoo mataa isiitiin waan ta'eef jechuudha kana lamaan adda isinii galee jeetii yaade yoo rakkoo ilmootiif jecha kan soomana dhiiftu ta'e kaffaartaa kafalteet soomana sanis kafalti yoon isiin rakkoo soomana dhiifteef mataa isii haa ta'u ta'e dhukkoo mataa isii yookaan rakkoo isiirra dhuftuuf jecha haa ta'u ta'e soomanuma qofa akka kafaltuudha kun adda isinii bahee jeetii yaadaa jechuudha kana akkasitti hubachuun isinirra haa jiraatuun isiniin jaa jechuudha dubartoota keenyaan jechuudha kanarratti شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله إن كانت الحامل تخاف على جنينها أكنجا يوني في المونتون تجراجر تلته دندا يو ألف جراجر خنا ميدا ما صدقته فإنها تفطر نفرتجا شيخ الإسلام ابن تيمية وتقضي عن كل يوم يوما قياته كنت تكوها فلتي وتطعم عن كل يوم مسكينة يا شفتي كيلو تكاجنا روزة كيلو تكاجنا روزة توس نياتا کرتے بيسن نياتا مرة كيلو تكاجنا خفلتي جان مالف جنة نصف الساعة خنا بينجي يجور نبين غافسان چنا سجودا جاني لفخايا سجودني تو كيلو سديو خطو تي چنا إسا رمضان تو كرة خفلات سومن سنس خفلتي جان خن أدسيني بيجيتي يا ديچور غربراتين قجرو دوبرتوني دهن يرون دهم سيساني غنيا رمضان خيساتاتي نديسي يرو ديسرت مال غوتي soomana sanni furti yeroo furte irratti maal gooti boodarre hoggaa ramadaanni bee booda yeroo fayyitee qaamni sii normaali deebi'eefitti soomana san qadaa kafaluu qabdi isiin heeydiidhaan soomanni siidhaa yookaanu daraaraa baatiitiin soomanni siidhaa dura darbees yoo rabbi jee hoggaa soomanni bee booda guyyaa firii harkatte irratti qadaa ramadaana isiisan kafaluudha qabdi waninni isinii ibsuu barbaadu osoo hin kafalin ka jidduu tana fayyitee normaal taatee jirtu Fakeenyaaf dhukkubsattee haa ta'u osoo karaa deemtuutis haa ta'u heeddiinis haa ta'u dahaanis haa ta'u kanuma fedheen haa ta'u ramadaanni qadaan odoo sirra jiru ramadaanni biraa yoo sirra dhufe ka jidduu tanatti carraa kafaluu danda'uudhaa qabdu fayyitee jirtu osoo carraa kafaluu dandeessu osoo hin kafalin yooni fi ramadaanni biraa sirra dhufee ramadaanni biraa sirra dabree jira yeroo kanam qadaasin kafalta qaceellotti hubadhu yoo ramadaanni biraa sirra dabree jiraate amma ramadaana bara kaanii kaatiin soomanii yoo jiraate qadaasni kafalta kaffaartaa ruuza kiiloo takkaa cinaa kafalta soomana tokkotti jechuudha fakkeenyaaf yoo soomana guutuu ta'e soomana kiiloo meeqa kafalta kiiloo 45 kafalta jechuudha ramadaana guutuudhaaf soomanaas 30 soomantee jechuudha yoo nefi jidduu tanarratti carraan fayyaa normaal hin argatin ta'e yeroo kanarratti gaafuma rabbi sii mijjeesse guutuu ramadaana qofa kafalta malee yoo nefi jidduu tanatti fayyitee kafaluu hin danda'in taate fakkeenyaaf dhukkubsataa ta'e kan fayyiyyoo taate qabxiin biraa kalaallo yoo nama guddaa umriin isaa hedduu deemtee jirtu kan soomana kafaluu hin dandeenye kan soomanuma hin dandeenye yoo kaa dhukkubsataa yeroo hunda dhukkubsatu kan soomana hin dandeenye kanaa jira haa jennu akkam goona nama kanam yeroo hunda dhukkubni isaa irraan ka'u akkam godhu wayya isa kan akki goono yookaan nama guddaa soomanuu hin dandeenye yoo ta'e akkam goona isaan kana nyaadhaa jenneetu maali kiiloo 45 yookaan kiiloo takkaa cinaa soomana tokkotti irraa kafalla jechuudha kiiloo takkaa cinaa soomana tokkotti irraa kafalla jechuudha kanuma irraa kafalla irraa dhume jechuudha kun rabbiin waa hunda laaffisee lafa nuu kaa'idu alhamdulillah diin islaamaa kana jechuudha dubartoota tokko jirra qabxiin biraan maas kanatti isinii ta'u dubartoota tokko kadhiin yeroo hedduu kahee diin ta'een irraa yaa'u jira dhiini baatii guutuu faa karraa yaa'u kan irraan dhaabban dhiini heediidha hanga guyyaa torbaatti guyyaa torbaa ol wanni kote heediin jaamtuu jaanu lamaa'in akka hadiisa jiruttis akkasuma wanni sanii ol kote ustahaadaa jaamti dhiini sun soomanaas naman dhorku dubartoonni dhiiga heediin tahiniin rabbashamuun qaban dhiini heedii haa akkame ka heediin tahin haa akkame jechuu adda baafatanii soomana isaanii itti fufuu qabanii dhiiga akkasiitiif jecha dhiiga ustahaadaatiif jecha dhiini ustahaadaadha dhiiga heediitti bifti isaas wal hin fakkaatu dhiiga ustahaadaadha hagizee hunda rakkoo fayyaa adda addaatiif irraa yaa'uuf jecha soomanniinis dhaabbachuu hin qabu jaanu lamaa'e kanaaf inshaallah dubartoota keenya ramadaana akka malee dhiisuun isin irraan tolu yaadi dargaggoota keenya warri danta dhabummaaf ramadaana dhiistan ramadaana dhiisuun isin irraan tolu ramadaana keessan sirreeffadhaa ramadaanni keessan guutuu isiniif haa ta'u arkaan islaamaarra tokko kan ta'e
واهي رمضان الرتي ونسين إنجو نخنا فكاتا وري قدا ددك أبدن حالا نمسين إنجي خنان قدا خيسان سري فردان سنين جام باية غلطوما والفادا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.